Bilisummaa fiduuf kan galtan daggala beela dheebuun jenne ganamaa galgala yoo argatan nyaataa dhaban beela taa'aa dheeratullee guyyaan osoo hin lakkaa'aan akkasitti jiru woboon abdiin biyyaa Mammaagallan ayyaayya gogorraatiyya. Dhiibama dhiibamaa maatirraa baatanii,hiddaaf baala mukaa funaana nyaatanii,ilmaan haadha abbaan qabne fakkaatanii,daalacha dhaheen jenne hancifa dibata ,kofaatiin koffi isaa dafqofii dhiqata akkasitti jiru ilmaan sabaaf yaaddu woboo abdii sabaa yaa goota daggala namaa mi bineensan feetan walii galaa akka feetanitti olqabaa dhukaasa namichuma bulguu kana nurraa kaasaa in beektu isinuu tarsiimoo waraana shakkiiyo hinqabu leencatu irra aana abdiin qabaani akka mukaa baatan finfinnee keessatti abbaa biyyaa taatan marroo marii sabaa qeerrinso jajjaba leencha fakkii namaa du' isiin jedhaniisitti yaadan hinduune hin jiragettee qaanfachiifte midiyaan addunyaa waa'ee kee gaddhiifte yaa qeerransi yookiin yaa kamataa shurubbaa fooliin kee bubbise oromiyaa gubbaa diinisi sodaatee du'a sitti hawwe abdiin qaba hidhaa akka baaftu jawwe biyyatee keessatti akka kan kee dhabde harmeen sideetti illee yaadan gadi cabdee obboleeyyan kan kee hidhanii dararu mootummaan gabroomsan sin jaalatu <laughs> maru. <laughs> Marroo yaa goota koo kan mataa dabballee warra mataa qoree fixaa jiru hin sodaatu hundaa warra si fakkaatu shanee shanee jechuun oliif gadi Afaan kankee cuqqaalanii dhugaa kan kee awwaalanii gaafa rakkoo babbadanii yeroo gaddaa gammadanii. Simiidhuudhaaf eeboo qaru sin argatan ammoo garuu. Si balleessu sitti yaa yaa'u kee gufuu kaa'u hawwiin isaanii si wareeguu rabbiin guddaan si haa eegu. Keessi kankee yoo miidhames afaan kankee yoo hidhames karaa diinaa dhiittee cuftaa raatkiiloo ima dhufta Mul'in isa bombi buratun sa ƙauye gammade jira chau takkan beku hauwe isa corro ƙanyayen isa halkan guyya dema haro baf adon kessa. Holol maiidiya jaal marro hirra su kopha kuma lola soda qabu nasu. Goto halele digu ƙauye gumbi dhara urji lola ke sa jaal marro deggara. Saba hin ilaalin bilisumma irra gabrumman sainsalin hidhadhu tiloli ƙauye ke dhuka si moti nama ta a Warri Baalee ka'ee ijoollee waaqoo guutuu Arsii hin qusatin lubbuu tasa duutu.Halargee koo cimiati goota duruu walloon itti jira har'as diinamuru fi gujii warra bishee garba. Jimmaa ka'e atis guyyaan kun hin darba. Walumaa galatti kutaan kudha tokko wajjiin keessa jirra nu nu rakkoo? Wooboon Abdiisaa baay'ee ijoollee qaxalee, anaaf sihii jecha bosonatti galee, beela'ee dheebotee nuu kafalee aarsa. Kanaaf diinuu shanee jechuun jara faarsa. Heɗan na humuran ke ilalani, shirar kesa jaccun ake falani, hin badumak anke buɗan bai kama, dinni ni sittin siku halala de kama.